kabajamtoota jaallatamoo yuutuubii keenya akkam jirtu. Dhagaa fuuraa bakkaaf qixa isin jirtanitti isiniif baay'ee tolchaa. Jaala Waaqayyo ta'ennaan guyyaa irraa akkasitti yeroo nuuf kenne Waaqayyo waliin akka turru godheera. Tolee mee sagalee Waaqayyoo kee kutaa tokko wajjin yeroo itti ilaallu ta'a yeroon kuni. Egaan yeroon kun yaadannoo du'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara akka lakkoofsa Itoophiyaatti 2012ti. Isa kanarra dhaabannee maaliif du'e kan jedhu Yesuus Kiristoos du'uun Yesuus Kiristoos maaliif barbaachisee akkamitti immoo du'e akkaataan du'a isaatii akkaataa du'a kan biraan immoo maaliif kan jedhu wantoota gaggabaaboo waliin ilaalla. Kanaaf nu hordofaa siin jenna. Mee kutaa sagalee Waaqayyoo kee iddoo tokko nan dubbisaa ergasii booddee maal jechuu akka ta'e walii wajjin ilaalla. Yommus loltoonni biyya bulchan Yesuusin gara mana mootummaatti geessanii kutata loltuu sana keessaa warra afan isatti dachaasan. Isaa wayyaa isaa irraa baasanii uffata bildiimaa itti uffisan. Gonfoo qoraattii hojjetanii mataa isaa irra ka'an. Ulees harka isaa mirgaatiin qabachiisan. Isa durattis jilbeenfatanii attamree yaa mootii Yihuudootaa jedhanii itti gaa'isan. Isatti tufanii ulicha fuudhanii ittiin mataa isaa rukutan. Erga itti gaa'isanii booddee immoo uffata sana irraa baasanii wayyaa isaa deebisanii itti uffisan. Kana booddees fannisuudhaaf isa geessan. Ameen. Kutaan amma dubbisee wangeela Maatewos boqonnaa 27 lakkoofsa 27 kaasee kan jiruun dubbisee. Seenaan kun yeroo baay'ee kan dubbatamu, seenaan kun yeroo baay'ee kan haasa'amudha. Waa'een seenaa kanaa hunduma keenyaaf ifaadha. Sababiin isaas waggoota 2000 duraa kaasee seenaan kun irra deddeebi'ee dhalootaa gara dhalootaatti kan ture gaaffii hedduu dhalootaaf kan ta'edha. Sababiin isaas waa'een Yesuus Kiristoos kun guyyaatti dhaloota kan biratti illee tunni haasa'amiin kan oolu. Haa ta'u iyyuu malee maaliif du'e Yesuus Kiristoos? Yesuus Kiristoos kun waaqa guutuuf nama guutuu ta'uu isaatti amanna. Egaa waaqa guutuuf nama guutuu ta'e maaliif du'e? Akkamitti immoo du'e kan jedhu waliin ilaalla. Bara mooticha Philaaxoos kanatti Yesuusitti du'e kan faradame sababiin akkaataan du'a isaati akkaataa du'a dhala namaarraa addadha. Sababiin isaas seenaa macaafa qulqulluu kana gaafa qoqqorattanii yookaan gaafa deddeemtanii dubbistan gadi fageenyaan gaafa dubbistanii Yesuus Kiristoos du'a inni ittiin du'e akkaataa addaatiin akkaataa addaa kan isa godhu wantoota muraasan isaanis tokko reebicha kan inni reebame kan inni ittiin reebamaa ture alangaan sun alangaa mataa 5 dhagaa gurraacha kan qabu gaafa inni dhanni isaa kun gaafa rukutamu bakka dhanni isaa kun keessaa rukutame keessaa foon kutee kan fuudhu ture baay'ee alangaa hamaa dhagaa mataa isaatti hidhamee kan jiru kanaan garafame kanarraan kan koo foonni isaa guutummaa guutuutti maal ta'eera guutummaa guutuutti faffacaamee kiyaafu fuudhamee hamma gogaan dhiigi adii isaa argamuttidha macaafa qulqulluu macaafa faarsaa keessatti Daawit gaafa haasa'u amma kanatti maal ta'eera amma kanatti reebamee garafamee miidhama guddaarraan kan ga'amedha. Baay'ee kan isin dhibu kanarra darbee kanaan illee du'uu hin dandeenye osoo nuyi ta'e osoo dhaloota ammaa kana ta'e yookaan namni kamiyyuu kanarra darbee jiraachuu hin danda'u. Sababiin isaas namni gaafa ittiin reebamu gaafa alangaa kanaan reebamu garafamu wantoota garaagaraati kan inni irra ga'u du'a tasuma darbuu hin danda'u. Gooftaa Yesuus Kiristoos garuu kanaaf mini waan gidiraa amma kanaa kee darbee isa reebame alangaa mataa 5 qabu kanaan alangaa mataa 7 qabu kanaan isa garafamu alangaan kun iyyuu mataa isaatti dhagaa gugurraachatu kee kaa'ama. Dhagaan kun maal godha lafanni rukutee fuudhee kaa'a foon kana fuudhee kaa'a akkasitti reebame kun adda isa godha. Kanarra darbee gaafa fannoof illee geeffame achirratti fannoo irratti ol baasanii hin garafan achirratti hin tumanii reebanii itti tufanii wantoota garaagaraa baate rakkina gurguddaa dhiphina gurguddaa baate kun maaliif sababii keessaniif jedheeti cubbuu keenya yakka keenya nurraa fuudhuuf jecha rakkina kana hundumaa gidiraa kana hundumaa fudhate baay'ee kan isin dhibu achirratti hin waraaname gaafa waraaname dhiigi isaa kee dhumee baayoloojikaalii gaafa ilaalamu dhiigi isaa kee dhumeera cinaachi isaa kun gaafa waraaname dhiigi kee dhumee erga dhiigi kee dhumee booddee akka dhiigi kee dhume kan ibsu akka dhiigi kee dhume kan ibsu maalidha yoo ta'an bishaantu dhangala'e. Saayinsiin gaafa jedhu lubbuun eessa keessa jiraatti dhala namaa keessa kan isheen argamtu dhiiga keessa dhiiga diimaa isa jennu yookaan dhiiga diimaa isa yeroo namni namaa citu dhangala'u kana keessa jiraatti. Kanaaf dhalli namaa gaafa lubbuun namaa gaafa dhiigni dhagna namaa keessa dhangala'ee dhumu maal ta'a hin du'a namni yookaan fooniif lubbuutu gargar ba'a. Sababiin isaas namni dhiiga malee jiraachuu waan hin dandeenyeef. Gooftaa Yesuus Kiristoos garuu du'a dinqisiisaadha kan inni waa'ee keenyaaf du'e. Dhiigi isaa kun kee dhume gaafa jedhu dhiigi isaa kun erga kee dhume booddee isa dhumaa bishaan dhanna isaa keessa jirutu kee dhangalee ammallee Gooftaa Yesuus Kiristoos hin duune fannoo dhumarra jira. Baay'ee kan isin dhibu fannoo kanarratti yeroo fannifame nama akkamii ture yoo ta'an
nama waggaa 33 ture dargaggeessa kiiloodhaan kiiloo 60 hanga 70 nama mazdanu ture. Ragaan tokko iskoolaaronni macaafa qulqulluu akka dubbatanitti nama waggaa 33 ta'ee kiiloo 60 hanga 70 gidduu nama miizanuu danda'udha. Yeroon sun yeroo kanatti fannoo irratti ture amma kana waraaname amma kana reebame dhiigillee kee haadhume hamma ammaatti garuu hindu'in jira gooftaan amma kana miidhame amma kana reebame amma kana garafame Yesuus Kiristoos garuu hinduune hammayyuu fannoo irra jira maaliif hammayyuu gatii baasuu qabu baasaa jira waan ta'eef gatii inni kaffaluu qabu kaffalaa jira waan ta'eef waa'ee keenyaaf sababa biyya akka keenyaaf sababa irra darba keenyaaf achi as dhufa sababa dhalli namaa yakkee cubbuun dhala namaa sababii baay'ateef namni fayyuudhaaf isa kiyaabee mootummaa waaqayyo yookaan gannata seennu lafa gaafa addaamiif waan kiyaabaanitti raajonni baay'een kaaniiru gurguddoonni baay'een kaaniiru abbootii amantaa baay'een kaaniiru deebisuu hin dandeenye qulqulluu ta'e namaaf waaqa gidduu dhaabatee namni nama gara inni kiyaabeetti deebisuu hin argamne kanaaf Saamu'eel faa gaafachaa turanii namni namaaf nama gidduu dhaabatu jira waaqayyoof nama gidduu kan dhaabatu garuu hin jiru Iyyoob illee dubbateera Iyyoob maal jedhe Iyyoob macaafa isaa keessatti yeroodhaaf akkuma namaaf nama gidduu dhaabate namni walitti araarsu utuu namni namaaf waaqayyo gidduu dhaabate walitti araarsu jiraateedhe namaaf waaqa gidduu dhaabbatee araarsee isaaniin nama lafanni kiyaa ba'e lafanni kiyaa kufetti deebisuu kan danda'utu dhibe kanaaf rakkoo guddaa gaaffii guddaa namoota baay'eef tureera isa kana hiikuuf jecha dhiphina kana hundumaa ofii isaatii fudhate Isaayyaas 53 gubbaa yoo ilaaltan maal jedha madaa'uu isaatiin fayyineedha fayyinni yeroo sana amma Yesuus Kiristoos dhufee nuun madaa'etti amma Yesuus Kiristoos dhufee nuun madaa'in jirutti fayyuu hin dandeenye dhalli namaa lafa kiyaabeetti deebi'uu hin dandeenye kanaaf iyyuu maal gochuu qaba madaa'uu qaba kanaaf iyyuu maal gochuu qaba reebamuu qaba baay'ee kan isin dhibu fannoo irratti isa dhumaa maal godhani hadhooftuu fuudhanii obaasanii fuudhee qammasee ilaale daadhii wayiniitiin makanii hadhooftuu buqqee fuudhanii gaafa kennaniif fuudhee qammasee ilaale dhuguun barbaanneedha sababiin isaas warri Israa'el hadhooftuu kana kan isaan dhuganiif iccitii tokkotu jira namni gaafa itti faradamu gaafa du'i itti murtaa'u akka inni rakkina isaa sana irraanfatu fecha fannoo irratti hadhooftuu kana obaasu daadhii kana obaasu hadhooftuun kun daadhii wayiniin kun waliin makamee gaafa kennamu akka inni maal ta'u godha akka inni dhiphina isaa sana irraanfatu godha maalitti adeemaadha du'atti adeemaadha garuu gooftaa Yesuus Kiristoos dhiphina sana fudhachuu barbaade kanaaf hadhooftuu kana dide dhiphina keessan sana ofitti fudhachuu waan barbaade hadhooftuu kana dhuguun barbaade qammasee dideedha baay'ee kan isin rakkina akkasiitiin harki isaa kun waraaname waraanamuun harki isaa kun maaliif du'oo barbaachiseeti akkuma ittiin faradamu kan jedhu illee ilaaluu dandeenya sababii harki isaa waraanameef waan tokko itti himuu barbaada har'a harki isaa kun kan waraanameef eebba harka keenya irraa hojjennee harka keenya akka hin eebbifamne kan godhu harka keenya irraa hojjennee gatii hojii keenya akka nu hin argan abaarsa nurra jiru harka keenya irra abaarsa jiru dhiiga barruusaa kana kiyyaa dhangala'een hojjennee akka nu hin milkoofnuuf hojjettanii akka isin milkooftaniif barruu Yesuus Kiristoos isiniif waraaname waa tokko isiniin jedha abaarsa jiru hundumaa maaliif sagaleen waaqayyo akkeedha muka irratti kan fannifame yookaan kan rarraafame hundumtuu abaaramaadha harki isaa waraaname dhiiga harka isaa kiyyaa ba'uun hojiin keenya akka inni eebbifamu godhe gooftaa Yesuus Kiristoos baay'ee kan isin dhibu qullaa dhaabatee salphina gurguddaa fudhatee qullaa dhaabachuu salphina karaa addaamiif waan inni nutti dhufe salphina karaa addaamiin jalqaba boofti goyyomsitee nutti fidde sana hundumaa maal godhe nurraa kaasee haleluuyaa maqaan waaqayyo guddaa kan galateeffame haa ta'u kan akkas godhee waaqayyo ofii isaatii fudhatee harki isaa waraaname miilli isaa waraaname maalitti fannootti yookaan mukatti rarra'ee waa'ee keenyaaf jecha namni rarra'ee dhaabachuun baay'ee ulfaataadha. Baayoloojikaalii gaafa ilaaltan dhiigi nama asii ol hin deemu jedha. Saayinsiin kan isaan jedhan saayinsiidhaan piruuf kan ta'e yookaan kan mirkanaa'e waa qabattanii akka itti yoo hojjettanii turtan daqiiqaa muraasa booddee harki keessan ofiin gadhiisee kuftu. Gooftaa Yesuus Kiristoos garuu jaalalarraan kan kaase bizmaara sanatu bizmaara harka isaa waraane sana miti fannoorra kan amma kana isa turse. Yoo xiqqaate umurii isaa 3 fannoorra akka inni turu kan godhe. Bizmaara waraaname sana miti bizmaari tokkichi nama waggaa 33 yookaan dargaggeessa kiiloo 60 gidduu ta'u qabee dhaabuu hin danda'u garuu jaalalli Yesuus Kiristoos nu jaallate sun jaalalli waa'ee keenyaaf qabu sun fannoo irratti isa turseera. Egaan Yesuus Kiristoos kanaaf du'e waa'ee keenyaaf waa'ee cubbuu keenyaaf isa addaamii kaasee macaafa faarsaa boqonnaa 51 lakkoofsa irraa ka'e hundumtuu akka yakkan dubbatta iddoo sana irratti Daawit gaafa haasa'u ati gosheen gadameessatti na baatte yakkamtuu turtanis yakkaateen dhaladheedha
cubbuu sana hundumaaf arra Yesuus Kiristoos du'eera. Arra iyyuu miti waggaa 2000 fuula dura nuuf du'e. Garuu yaadannoo isaati arra kan inni irra jiru. Waa tokkoon siin jedha ergaa gosa dhumaa. Yesuus Kiristoos abaarsa sirraa kaasuudhaaf, dhiphina sirraa kaasuudhaaf, ceephoo sirraa kaasuudhaaf, abaarsa wantoota garaagaraa sirraa kaasuudhaaf, wanta sitti hin tolin san akka Qolaasiyaas boqonnaa 2 lakkoofsa 14 irratti xaafameeru. Amma 16 irratti wanta nutti hin tolin sana isa karaa seeraa nurraa barbaadamu hundumaa fannoo irratti waa'ee koof waa'ee keetiif gatii jiru hundumaa fannoo irratti Yesuus Kiristoos kaffaleera. Waan tokkoon jedha siif kaffalameera gatiin kee, siif kaffalameera gatiin kee, siif kaffalameera gatiin kee. Haalelooyaa. Gatii kee Waaqayyo kaffaleera. Toota jaallatamoo yuutuubii keenya bifa iddoo garaagaraa teessanii hardii adda addaa irra teessanii nu hordofaa kan jirtan. Akkuma kana yuutuubii kana nu hordofuudhaan sabiskiraayib gootanii sagalee Waaqayyoo barumsa adda addaa akkuma kanallee dhimma macaafa qulqulluu wajjin hubannaa baroota barri kun maal akka fakkaatu wantoota garaagaraa asuma karaa toora onlaayinii yuutuubii keenyaa nu hordofuu waan dandeessaniif lafa jirtanitti